Abdallaa if eeggannoo godhi. Addeebi addeebi. Addeebi. Mee kottu. Kottu mee shaamil. Hayyaa koo. Aboo yaa barisi namni kanuma ka'ee deema. Ilma namaa kanuma ka'ee deema. Kanuma ka'ee deemanis suutii dhaqanii jira. Ani bas sodaadheetiin jira. Ani ammoo Oromoon idil addunyaa tana mararra jirtan jechuudha. Akkuma nuti taariba yaane kana yaatammoo taaribni akka birooti. Maaliif yoo jettani akkana gaara kana baatanii gaara kana buutanii akkuma isin agartan kun gaara Konneen gaara jechuudha. Daawwattoota keenya. Maaliif yoo jettani? Haa deem. Huccuun wata maali tunuu? Kunoo laala huccuudha. Aboo taa'e taa'e. Waan jiraa beektaa. Namuma maal taate namuma akkanatti Dhiis dhiis dhiis. namuma karaa deemu miskina huccuu namuma irraa dhume malee. Wallaa billa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya jirra jirtu. Bakkuma isin jirattanitti nageenya isin bira haa jiraatu isin jecha. Daawwattoota keenya imala keenya hin dhaabne jechuudha. Imala keenya ittuma jirra. Mee ol siqi Shaamil. Daawwattoota keenya imala keenya hin dhaabne jechuudha. Imala keenya ittuma jirra. Maaliif yoo jettanii imalli gaa namni eega takka taariba deeme hin dhaabu jechuudha. Maaliif lafti bu'aa bahii jira. Jechuudha mootummaa dhiyeessuu jira askara dhiyeessuu jira waa hedduu jira jechuudha daawwattoota keenya saniifuu shaamililleen asuma bira jira kaameeraa duuba jira ani jechuudha amma nyaata nyaanneeti amma aduun xiqqoo qabbanooyitee jirti jechuudha amma daawwattoota keenya gaara booyaana nu faana turaadha viidiyoo tana komantii barreessa sheer godhaadha laayikii tuqaa jechuudha yoo laayikii tuqxanii nama hedduu bira ni geesse jechuudha maaliif akkasii yoo nama hedduu bira geesse du'aayii nama nu godhu jira achi keessa jechuudha. Nama du'aan isaa nu qeebalamtu jira. Maaliif gaara kana keessatti namni rasaasaan dhahamee rasaasaan du'u jira. Waa meeqaa jira jechuudha. Lubbuu nama meeqaatu gaara kana keessa dhumate. Inshaallah akkuma argitan kan amma gaara kanaan bahu deema jechuudha daawwattoota keenya. Amiin. Fakkiba. Taaribuun keenya hin oolle. Ayeede. Deem gaa. Hayyaa qonna dura bahe. Eh? Qonna dura bahe. Deem gaa reefu dura dhiibu jirta. Hayya qonna dura bahe. Kottu. Hayya. Awaan sirriyyee baaba. Aboo qonna dura bahe mena sin jee yalla ka aboo nu asime. Ayyee dhaabbadhu. Kottu baana kottu nu as. Akkasii jechuun daawwattoota keenya inshallah haana dura bahu jechuun shaamil. Beena dura. Yalla. Yalla itti jedhu waan samii bu'e jechiin baan dadhabne itti Oromoon saba laala. Akkasuma ami kunoo jechuudha warreen taariba yaanattanii yaatanii akkanuma jechuudha haalli jiruu kun akkanuma akkanumatti nama taabsa jechuudha. Kunoo akkana waa tumanii kunoo akkana qaqqabachaa yaana jechuudha. Ah, wayi jiruu biyya ormaa. Eh? Amma kana numaa gubbaa baa. Bayi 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 akkana irratti galfadhu bayi. Ah. Kana bayi akkana bayi asiin. Kanatti isin nun bayi. Kunoo daawwattoota keenya. Allahumma atish. Akkuma argitan kana kunoo. Subhanallah. Yaa aboo ilmi namaa Oromoon akkanatti jechuudha daawwattoota keenya namni keenya as keessa dhumate jechuudha. Gaara kana guyyaa meeqattu deemtee keessaan baatu jechuudha. Wallahu akbar. Eh? Aboo asiin beekaa shaamil dhakaarra maa deemte osoo lafti dirreen. Eh? Uff. Laa ilaaha illallah. Yaa aboo yoo jiruun addunyaa akkanuma taate. Eh? Akkaman maallaqa fidanii? Eh? Asiin bahe. Asiin akkaan hin bahe. Yaa boo karaa beekuu miti deemna naan siin jee Oromoon akkanuma akkasiin itti deemu jirtu. Wallahi. Wallah wallah. Yaa. Bahe asirra. Akkas jechuudha daawwattoota keenya inshaallah. Bakka jirtanii du'aa nu godhaa jechuudha. Hafuurri nu cutee jira jechuudha. La ilaha illallah. Aboo gaarri gaara akkamidha? La ilaha illallah. Kana mana deema. Kana jechuun deema ree yoo ta'u baatte. Daawwattoota. Wallahi. Wallah wallah. Hayya Abdullah. Hafuuraan na cutee jiru. Tokko tokko gaara dhufa. Awwa nama taarii deemu fakkaatu boonti deemta. Uffata kanneen halkan dhugaa gaara keessa yaanu dirqama ofirraa baasuu qabna. Maaliif yoo jette yoo nu agaran jechuudha. Hoo maali bireezo maaltu nu eega saboo maali? Maali obboleessa kee. Akkasii jechuudha daawwattoota keenya. Oromoon idil addunyaa tana mararra jirtan jechuudha. Akkuma nuti taariba yaane kana yaatammoo taaribni akka birooti. Maaliif yoo jettani akkana gaara kana baatanii gaara kana buutanii akkuma isin agartan kun gaara honneen gaara jechuudha. Daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii? Haa deem. Abdallah akkamitti akka gulufta isa? Eh? Allahu Akbar. Aboo. Xiqqoo rafaa. Abdallah, eessa deemtaa adda sirraa nu deebi. Xiqqoo rafneeti. Yaa obboleessa kiyya jawween jiraatu oofamee karaan ala. Abdallah, namaas dura taa'ee erdeedhaan. Eh? Yamanii warri jibayyaa una fakkaatti. Yaa waan jawween sosaadhaa obboleessa akkam taana. Jawween maati jawween wayiitu jirtu bar maaliif yoo ta'e shaamil? Jawween magaalaatiif taasisa adda addaa bar. Ta magaalaa sun meeroo isaa fudhanii. Ture naatu nurra araara. Suuta Abdallaa suuta. Abdallaa if eeggannoo godhi. Addeebi addeebi. Addeebi. Mee kottu. Kottu mee shaamil. Hayyaa koo. Aboo yaa bareedi namni kanuma ka'ee deema. Ilmi namaa kanuma ka'ee deema. Kanuma ka'ee deemanii suutii dhaqanii jira. Ani bas sodaadheetiin jira. Ani ammoo waan dura gaara kana suuta yaa silaa torban taanumaan ba'a. Laa jechuun gaara kana ka'ee torbaan takka torbaan lama taa'u jira baay'ee taa'u jira akka itti deeman gaa jechuun ni beekta shaamil. Achi seenurra egaa achi seenurra bakka tana taa'urra jira irra caala jechuudha. Maaliif yoo ta'e shaamil bakka kanatti wanni homaa si godhan. Sama laala. Mee qabnaan dura laala. Ni laala qabi. Wallah. Wallah. Yaa Oromoo tiyya kun akkuma argitan kana jechuudha. Wallaahi jechuun waan hedduu nama gaddisiisaati. Maaliif yoo jettan jiruun addunyaa tun akka feeteedha. Bu'aa ba'aa fi ba'aa fi bu'ii fi ba'aa qabdi. Kun akkuma argitan kana jechuun maaliif yoo jettanii bakkittoo tana jechuun warra jimaa. Wallaahi daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii waa hedduutu jira, waan ajaa'ibaa jira, taarikaa jira jechuun taarika adda addaa jira jechuun kun akkuma argitan namaatu as taa'ee warra A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Homaa akkana rifachiifte. Mee itti ibsi. Laa ilaaha illallah. Huccuu tana. Huccuu nama keenyaati hoo. Ha? Walirraa qaba jiru. Waan akka baatiriitti ifu jechuun mee itti ibsi shaamilchitti. Kun akkuma argitan kana qamisa huccuu nama keenyaati jechuun sanuyyuu fooxaa dubartii. Wallaahi jechuun maaliif yoo jettanii karaa kana namaa deema jechuun. Akkasuma ammallee jechuudha daawwattoota keenya waan adda addaa jechuudha holqi kun holqa hedduu nama sodaachisu jechuudha. Baan egaa akka itti manaa baanee hafu numa baana jechuudha numa yaana akkasitti siiriidhaan rakkachuurra jechuudha Shaamil rakkisee Yuusuf rakkisee nama hedduu akkasuma Khayriyaa Liinaa hatta Mubaarak kiyyallee waan biroo bira dabre hatta mucaa Shaamil Siinaamillee akkasuma rakkisaa ture jechuudha daawwattoota keenya. Maaliif yoo jettanii san hundarraa'u asin rakkachuurra biyya Yaman tana keessa rakkachuurra karaa taaribaatti yaanee achi rakkachuutu irra caalaa jecha jaamurraa'ee daawwattoota keenya manarraa baanee yaanee jechuudha. Yaanee akka itti yaanee Yaadaan qabamu asirratti Abdullah. Maatii ganna yaane Hayyee. siirii tana amma hoggaa waan san talee tadi kuban qabdu. Beeki. Shaamil dheengadda siin irraa eekee bara waan kana. Gaafa dura taariba osoo jechuun fakkeenyaaf an siiriin sun narraan eekin ati na dura taariba an cinqii tana rakkoo tanallee hin danda'u taariba deemee yoon qabamees qabamee biyya tiyya nagaan galuu jiratte anillee sababii saniif kalaas eegati ka taariba deemtu taate si jalaan hafu rakkadheetumaan si wajjin anillee sababii bara siirii har'a yoo narraa eekan illee boru mana deebite liina numaan rakkise Shaamil atillee arkitee jirti. Maalirraa maal wanni waan akkana isin godha kan namnu siirii tana fakkeenyaaf ati ganda keessa yaadatta eenyu si wajji wal lola qaba gandarraa biyyarraa. Ani wallaahi hin beeku garuu Ammallee na bira hin jirru. Dhage. Meemmaan taata diban nama ganda keessa irraa wal lola qabdaniin hawaayee kana si barbaadu yookaan irraa shakkii qabdu. Namni siin itti godhamteef hin beeku beekadhu. Dhugaa Siin kan- inni godhamteef hin beeku. Laakiin ammoo immoo nuti waan viidiyoo marruuf jecha waa'ee siirii sana beekta malee silaa viidiyoo marramuu baatte. Ani namni Kaatti jira beekadhu. Namni hijaana qabu daawwattoota keenya eenyu hijaa si qabaa? Eenyutu siirii tana si godha naan jedhe dhugaa isaati. Waan bareeda na gaafate. Karaa jirralleedha. Rabbi nu araaramu, Rabbi dilii teenyallee nu haa dhiisu jechuudha. Warreen asumaanuu onlaayinii irra na beeytan, ka shaamil beeytan. Namni jechuu afaan rasaasaa jirra amma yeroo bakkittoon tuni bakkittoo afaan rasaasaati jechuudha. Rabbi yoo nu baase yoo Rabbiin nagaan nu galche malee hin beeknu jechuudha. Bakkitti aanu sun yoo nagaan geenye malee asumaanuu dhiifama isiniin jecha. Maaliif yoo jettanii ani jechuun biyyattis nama wal lolee hin beeku namarra nama hijaana qabus hin beeku garuu maaliif yoo jettanii akkuma beekamu siiriin ammoo liinaa biyyatti itti godhan tanuma liinaatti biyyatti itti dalagan saniitu ammallee nu jiran hafini malee ani gama kiyya waan takka wanni inni shakku hin jirtu. Warri Sababiin liinaa fuudhe jecha namnummaan duraan siirii liina godhaa ture sun amma deebi'anii akka nuti adda baanuuf akkaan ani sirraa fagaadhuuf akkaan ani si ajjeesu yookiin akkaan ani sirraa hiikee garteemi namtichi sun ilmi isaanii sun fuudhuuf waan san dubartiidhaa dalagaa jiran jechuudha. Saniifuu daawwattoota keenya karaa yaa'u jira nama amachuulleen hin taatu ammaan tana jechuudha. Dilii hunda rabbi nu haa dhiisu jechuudha. Kan shaamil gaddeebi goda kana keessa sodaadhe goda kana keessa jawwee adda addaa jiraachuun marchisaa daawwattoota keenya. Maaliif yoo jettan oowwa akkuma oowwa kanaatti jechuudha. Kai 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 achi gaddeebi shaamil. Hayya achi gaddeebi naa kai. Inshaallah. Mee duuba shaantaa sana akkam deemnee fudhannaa? Shaantaa bakka keessee beektaa? Amma kaasuuta karaa yoo deemnu waan deemne. Khalaas deebinee fuunaati surraan rakkoon qabu nu dura jettee karaa reefu irraa ganama irraa tulu gaara baanee bishaan bishaanii fi nyaataan nu barbaadettee gad deebine sanii mi daawwattoota Achi keessa biroo meeqa jira? Kopheeleen teenya kopheen amma kophee cufaa malee biraan qabnu daawwattoota keenyaa kophee babbanaa jira jee. Kophee banaa jira kophee banaa illee jira uffata illee kabiroo achi keessaa qabna jechuudha uffata ganama gaara kana baaneeti jechuudha gaararraa qariya gad deebine jechuudha dheebannee jechuudha beeltillee nu qabna. Qariyaa tana amma asii beelan seenaa hin beenu ba. Qariyaa beeynuu miti jechuudha ammallee jechuu ichi deemne boorsaa sanillee fudhannee uffata sanillee fudhannee inshallah yoo Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa ammaan tana bakki jiru tana Abdallaa waa hunda isiniif haasa'u jira. Gandaa ittiin himni gandammoo nuti kana yaadannee biraa baanee jirra. Insha Allah rabbiin nu haa laaffisu. Yoo rabbiin nu laaffisee biraa taarii bakka yaadni san geenyes rabbiin nu laaffisee tarabbi malee teenya hin taatu. Sirrattuu amanu qabna kana keessatti. Insha Allah rabbi haa jiru hundaafuu akka rakkinni kun yooniifi hala warri siirii godhu warri nama addaan eegu kun Abdallaa fi Liinaa addaan bahan jechuudhaaf gammachuu qabaatan ta'e kanaaf yaana nuti rakkoon qabu Liinaallee itti himeetii waa hundaa'uu ilmaan kee biraan deemin guyyaa tokkicha biyyaa abdullee kaa amma baharaa siitu jira maallaqaan achiin si deebisullee amma harkaa hin qabu jechuudhaaniin jechuu kaa akka daawwattoonni bilbilanii hin deddeemin taa'i jedhaniini. Isiin duraan niin deemattee akka daawwattoota keenya. Akka ittanillee waan san dhaga'uudhaan Abdallaa kana dawaatti goonee Feesalmeera hafee jira. Akkama dura waraabuu jirutti jechuudha. An ammaan tana deemutti hin jira malee isin haasa'utti hin jiru. Abdallaa wajjin deemu jira. Abdallaan kaa waa hundaa'uu si waa godhe hundaa'uu homa je'ee achii wajjin teenyee du'aa goone waliin baane. Meeqa warreen kaa Liinaa biraa deemee jira. Haadha Mubaarakii isiin haadha mucaa biyyaa san maqaan beekee eenyuta? Arjuun. Haadha Arjuuni waa nama jechuun akka darbanii biraa deemanii miti haa gammadanii warreen siiriidhaan. Warri siiriidhaan adda nu baasa warri siiriidhaan naaf isii wal tumsisan haa gammadanii deeme yoon deemee gaara suudii kana keessatti du'e ilmaanuma kiyyaatu jechuun yataamaa ta'a malee wanni biroon jirtu jechuun maaliif yoo jettanii gaara kana keessatti namni karaa taaribaa beektan deemtan guutuun ni beektan jechuun gaara keessatti jechuun rasaasaa jira saaruqa suudii si darbuu jira namni akka nasiibaa seene jechuun suudii sanuu tokkolachaa jechuun asiifichi jidduu amma lafa silaa jechuun guyyaa takka hin deemne nuti torbee yaa jirra jechuun torbee takka guutuu innaa jechuun saaruqa qawwee waan adda addaa jira akkasitti deemaa jirra inshallah. Angaanii bakka keessatti angaanii Shaamil kan achi gad deebi'e goda kana keessatti yoo akka tasaa namni dhufe hin beeknu jechuudha tulluu sana irratti achirra gad deebinee qaraba sana irratti akkasii jechuudha daawwattu keenya inshallah. Kan rabbiin jeen oolamtu silaa'u. Asii kun bakka kana geenye jirra halkan nu bari'eeti. Ammaan kana insha Allah asuma dhagee qabachaa as bulle bakkuma kana irraa yaane wallaalle waan ijaa sana ta'urraa bakkuma kana irraa yaane meeshaa kaanne wallaalle namni Oromootiis namni warri Arabanii bakka hunda as galanii bakka tana galanii as jiranii gamana jiranii nuti maaliif jennaan. Nu eeganna ta'e siyaasuma. Maaliif jennaan nuti kaameraa keenya kana nama agarsiisuun feene. Daawwattoota waan murannee yaanee jira. Nama agarsiisuu hin barbaanne uummata keenya Oromollee agarsiisuu hin barbaanne warrummaa silaa olaan irratti ilaalu sun haa laalu malee. Daawwattoota keenya maaliif yoo ta'an gana ammallee gaaran seenne. Mata akka hin jiran inshallah rabbiin nu bira jira. Si galee? Khalas amma Waan akkasiiti insha Allah mee du'aa nu godha bakka jirtanitti. Amma waan goonu. Nu quba qabaadha. Waan goonu. As rafnee suuta jennee adda baafannee halkan keessa yaanamu akkam. Laaboo. Suuta jenneeti nama biraa addaan gajjinee halkan keessa Suuta ispaaltii nu duraa tanuu akkamiin baanaree? Hawa addeenee sumaan dhugaa gurbaa. Ispaaltii takka nu dureera ispaaltii takka akkamitti baana jee shaamil. Ati mudurii deemtee beektaa karaa? An karaa kaa achuun ammaa miti kaa shaamil karaa amata 7 moo 8 duraan deemeeti. Karaan amma gaafa san karaan gaafa san deeman hin jiru bara amma cufaadha. Anoo karaa kana takkaan deebi'ee abbalate. Maali kun? Waatu nu gubbaa jiru. A'uudhu billaahi mina sheexaan rajiim. Waa tas jira. Argeen jira inni duraan ajjeese. Laa bonutti hin ajjeesini. Wallaahi. Tuwaaba qabdillee jennee ajjeesini. Maal isin ni beeyta? Maal? Mee eessa jirti? Achira. Dhayi mee dhagaadha yoo dandeesse. Akkasii jechuudha daawwattoota keenya inshaallah bakkuma jirtanii du'aayi nu godhaadha jechuudha. Maaliif yoo jettanii rabbi irra isin aansu jaadha du'aayin teessantu caala jechuudha. Kun akkuma argitan kun jawwee wayii agaree jawwee wayii ajjeesu jira. Shaamil dhiisi yaa'oo miskiin akka teenyaati akkuma keenya waa soorachuu deemti. Wallaahi. Wallaahi dhiisi mee naas hin jee. Maal gubbaa? Dhiisi waan takka nu hin gootu. Kunoo daawwattoota keenya. Huccuun otoo maali tunuu? Kunoo laala huccuudha. Waan jira beektaa? Namuma maal taate namuma akkanatti nama. Dhiis dhiis dhiis. Namuma karaa deemu miskiina Dhiisi. huccuu namuma irraa dhume malee. Wallaahi billa. Nuas nuas.